Hin deemne ijaazaan fixanne ati Mubaarak. Ijaazaan fixanne ijaazaan dhumu. Eshi. Dhumu ijaazaan. Dubaayitti dirhaama baay'ee nyaatamtee jiran dhugaadha reef kanarra haasaa ture. Una ture tawalla? Eh? Nyaatame isa kamiin? No, muudii qabatta moo kama dhugaa nyaatamte? Maa gurbaan dhiyaa nyaata marii manni sinis eenyuun nu nyaata dhiisi. Na nyaate ummaan. Ati atummaan guddaa waggaa meeqa asirratti hattuu saaxilaa turtu kun moo? Wallaahi anuma asirratti hattuu saaxilaa ture tiyya achi dhaqee nyaatame obboleessoo. Dhiisi kan nuti gaasi. Maa miskiina kaan maal goonaa ittiin gowwoome jennee itti farrifna ree kaati nyaata. Anillee osoo dhaqee hin nyaatamaa? Takka yeroo nan dubbadhu akka jarri itti hattanu gatiin beeku jennaan een nyaatamta. Eenyuun hin nyaatama barre achitti jarri ustaazonni maaloonni erga kan koo himachuu jammare astagfirullah nu hin dhokfanne qaanfanne dhokfanne naan jedhee ustaazni guddaa wayii kan baay'ee dhaqanii galan. Diraama 17,000 naas qayyamee nan dhokse maal wayii. Ani irra keessa bahee dubbachuun barbaadu nu gaafadhu jennaan gaafadhe jennaan hin jiraa maal hin kennu jedhan immoo bartaa. Hin jira akkas akkas ta'ee akkas kaansileeshinii jinnii maal wanni jedhi jedhan bakkaa jedhan isime. Raachuu bakka bazii aggaxaamii hawaasa kanatti dhaamadhu waan dhaamattu. Hin jiru inni. Raachee. Pirezidantii. Dhaabbata Wayyee. uummatatti si dhaggeeffataa jiran irra hedduun Nagaa hordoftoonni jirtu. kiyya Itoophiyaadha warra Ummata Itoophiyaa. jaalalaa, ummata fiqirii, ummata jaalatamaa, ummata jaalalallee beeku, ummata nama jaallachullee beeku, ummata jaalatamullee beeku, ummata namuma sirriitti ridantii isaa godhate, ummata fiqirii yoo dandeessan Wanti isin rakkisu tokko hin jiru. Yoo dandeessan warri biyya alaarree jirtan namoota beektanitti intanii godhaati. At least actually beeksisaa hin turre ani garuu immoo edda dorgomuun hin hafne edda dorgomuun hin hafne edda maqaan kiyya ka'uun hin hafne otoon isin qabu maafan mo'ama. Waan guddaa miti yoo dandeessan like godhaatii namoota beektan amma fakkeenyaaf isin illee vote gochuu dadhabdanii obboloota keessanitti naan bilbilaatii liinkicha ergaatii akkas galaatii Raachee Tasfaayee live stream irratti tiriidantii keessan maraxadhaa. Bargix amma yeroo anis live irra dhufee haasa'uu jalqabu guyyaa 5 keessatti hunduma isaanii akka dursinu nan beeka. Ammayyootuma naas taa'ee ilaalu 1000 wayii galee 400 ture sila post godheen amma yeroon ilaalu 1000 galeera. So maal jechuu sin barbaade maal jechuu barbaadeeni har'a baqa faamiliin aslii akkas godha warri biyya alaa jirtan intinii godha. Anis yeroo live galu promote nan godha. Baayoo koo irratti liinkii nan isiniif Badhaasa ka'a. qabaa raachee badhaasa qabaa. Badhaasa qaba. Maqaan isaallee guddaadha. Baay'ee TikTok award isa jalqabaa live streamii anatu moo'ee. Akka koo immoo afaan meeqaan namni biyya keessa taa'ee hojjetu illee hin jiru. Yaa'u soddaa qillee taamii fi jaarsa qillee taamii Mubaarak faanas riikardii Afrikaa qabanne wajjin qabanne riikardii Afrikaa. Numatu qaba riikardii Afrikaas namni baay'ee isa laaluudhaan namni 300,000 numa sadiidha baay'ee akka biyyaatti illee. Abshir ni injifatta bakka dhaqee sheer godhuu raachee koo. Kaa dirqama keenya dirqama keenya. Argeetan inni harkaa badee ol galee ilaalee nama afur wayii Amma jettu nuti ija baasaa. hidhiimneerra laal nuti amma alaata wagga'aa jirra biyya keessatti mariidha waan ta'eef እኔ ማሳጥቻለሁ። ሙባረክም ሰጥቷል። አንተ አንደኛ ነው። በአንደኝነት እኛ ማሸነፍ አለብን ነው Garmaamu kana. akkas ta'uu qaba. Dhugaadha. Namichi tokko ija baasaa argee ija baasaa raacheen ija baasuu hin jaallatu maaliif jettee babaasa hin jedhee man. Raachee inni bukkee keetii sun. Isa kamii? Tokko tokko kanatti boosti goote ija baasaam maaliif? Ahaa, isaan isa Facebook irratti post godhedha. Raachee ija baasuu hin jaallatu maaliif jettee babaasa jedhee aareem bakka dhannee boot godhashi. Garmaamu tola. Vote goona. Baay'ee guyyaa guyyaa amma guyyaa hundumti keessan ilaala. Guyyaa 3 keessatti anatu tokkoffaarra ba'ama. Laayivii amma har'a galeen waan an promote godhuuf kunoo jaarsi qillee taamis ajaja isinitti kenneera. Namni 2300. Namni 2300 kun amma deemee otoo vote godhee namni 2300 amma kun Deemee nama sadi Kunooti. sadi akka vote godhu liinkii nama namatti ergee hundumti isaa post post godhe sa'aatii Kunooti. 24 keessatti anatu tokkoffaa ta'a baay'ee. Kunoo laa namicha kan isin jeelaache. Antina yooni. Argeera sila ganama arge. Ganamuma guyyaa kana arge. Bakka Raachee Tasfaayee jedhaa search godhaa galaa. Kunoo asirratti argattu liinkii kana tuttu. Irratti liinkiin argitu. Liinkii tuttu liinkiin ol siin galcha. Baay'ee Argitanii? salphaadha. Kaza live stream isa jedhu irratti ana Kunoo laa. vote jechuudha bakka. Raachee Tasfaayee jedhu galaati. Kunoo maqaan isaa kunooti Feesbuukiin. Yes. Kana booda liinkii kana tuttu kunoo laa. Nuyi banuun banuun mayyuu jedhana. Kunoo laa. Warra ala jiru maal? Warri ala jiruuf ishiin jedhu maal Waan gootu? akka warra ala jiruuf waan akka karaa namni fida. Arsenal biyya hire hamileen kee haa guutamtu mangistii. Thank you so much. Akkas. Arsenal hin gaabbu follow godha warra Ishee godheera. follow godha hunda isaanii dasii Share godheera. Thank you Arsenal. Namoota warri biyya alaa jirtan nama biyya jiru fira keessanitti dawwalaati liinkicha ergaati kanaan gala galiiti vote godhaa vote godhaa vote godhaa otoo jettanii guyyaa 2 keessatti hunduma isaanii caallaa jechuudha. Namni 1000 kan namni 2000 as jiru tokko nama lama lama otoo vote gochisiisee 6000 ol taana almost 7000 tokkoffaa baana jechuudha. Akkas Amma godhaa. reeduun Soddaa baatee kiyya biyya taane alaa jirtu kun chiikii biyya waan qabduuf imoodhaan booda yeroo dawwaltan yeroo nagaa gaafattan itti hima. Yoo akka ani daddafee galuu barbaadde yookiin siyaamuu barbaadde deemi tiridentii kenna kan yeroo hunda gisee dalagaa mana madaaminatti ulfaatu asirratti na bohaarsu vote godhi yee dirqama itti kenna. Unatti dhugaa jiru kana. Giddaajitti kenna. Dhugaa jiru kana. Ijaarsa qilleexaa. Mamiin mana madaami kan chiikii biyya keessaa qabdu abbaa manaa biyya keessaa qabdu ani yeroo dabbaramu tiridentii viidiyoo tiridentii ilaalee live streamii isaa ilaalee tiriin dabbaramaa hojjedhee tiriin birrii walitti qabaa rakka fooqin ijaarru ati mootu akkaan sirriitti mooraal hin dalaguuf dafee tiriin galu yoo barbaade deemi tiridentii kenna vote godhi jedhiin allaqe daqqaqe. Allaqa daqqaqeeni. Bakka share godheera share godheera uummatatti yeroo live galu nan hima. Doktor sila Ingiliffa nama beeku wayii jira seetanas dhufe dhimma cimaa wayii na qabate beektaa faranjii wayitu waan ta'e naan jedhaarti. Jira jira Ingilizanyaan kun Denver jira. Wal na guddisi akkas taana na guddisi. Na guddisi wallahi waan jedhu jabaadhaa itti hima uummatu. Jaarsa qillee taamii galatoomishii. Habiibi habiibi raacha rabbi si haa milkeessu. Amiin. Na guddisi mee bannaati carraa guddaa ta'uu danda'a. Eshi. Faranjiin naa barreessaarti. Lakkoofsa na agarsiisin ol buute. Hi. Hi jetti. Pick Please up. pick up. Mubee mubee kun inti sittaafu ishii intinidha. Akkaawuntii keessi harkaa fudhatuuf. Dhiisi mubee koo kun intinidha. Bakka Maal? akka bakka akkam akkamii deddeemaa jirta Dubaay Akkaawuntii keessa. harkaa fudhachuuf. Lakkii Dubaay miti alaati kun. Feesbuukii harkaa fudhachuuf yookiin yuutuubii. Ofitti nas baannaniin bakka maxxabaabashaa appilikeeshinii maxxabaabashaa wayii keessa turteetta masalanii. Wallahi miti raache maraati. Ofinas takkooriin balleessi kun kan akkasii jira Dubaay Miti raache baay akkamitti baarte ati keessa turte moo? Chelbi. Beeka kuni bakka antinidha warra antini hojjetanii mubee funas takkoorsiisinii balleessi. Raache lakkoofsichi koo Ameerikaadha. Maaf Wallahi. Uzbekistaan hin ta'in anatu sin jedhe bakka. Innisu wallahi innisu. Ingiliffa Maal warra beekta lakkoofsa tokko barreessa hayyee. Hi, Mube, Mube, maal sin jette seete? Hi, please pick me up at the entrance of Atlantis Hotel tomorrow. Atlantis Hotel Dubai dha. Boru kootuuti Atlantis Hotel irraa na fudhu sin jetti. Koi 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 koi. Laa laa nan dubbadha amma nan dubbadha. Eessatti na beekta isa haadha kenna beekta jedhiin. Wushaa. Koi. Kun maal jedhanni kun? Dubbisati. I am Hati from Hong Kong. Are you the driver who supposed to pick me up? Ani Hatiin jedhama. Siidhaa shufeerri kun ergamee dhufee na fudhatu sin jetti. Waay waay balaa dhangala'aa malee kun ergama qabdi ishii kan biraa hoo. Jala. Macarashaan. It's me. Wallahi nan barreessaaf natti hima. Organize when you come to pick me up. Anadha kunoo suurri koo kana fakkaata anadha yeroo dhuftu akka na fudhattuufi. Obboleessa yawwanaa nama Amiraa biyya alaatti dhufaa jiru. Suuraa qullaa ergi kun naan galle jedhiin kun warra dhayamu sani. What do you say jedhuuni qoy. No Maal no jedhuun? suuraa qullaa suuraa biraa ergi jedhiin. Faara. No, akkas jedhiin, akkas jedhiin, Mube. Please. Hin beeku raachi, naa amani, naa Akkas amaniti. jedhiin, Maal akkas jedhiin, barbaaddeetu? Akkas jedhiin, Mube. Please, can you send me your naked picture jedhiin. Hin jedhu. Dhiifama si hin beekne jechuudha. Maal maal laa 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 laa. Ee, akka inni siin jedhe kana jedhiin. Sabannaa Please, can you send me your naked picture jedhiin. Hin jedhu. Maali? Lamin maaliif foto qullaa si barbaada? Maali nigdiin eenyu qullaa godhe hin beekta jechuudha. Ishee akkas ishee qullaa qullaa hin beekta. Brother, amma an maal narra barbaaddi? Qaalittiin kun maal narra barbaaddi? Eessatti na beettidha qoy? Where is you? Inshallah Ingiliffa. Indoom Itoophiyaa wiidha jedhe daliyyi maqaa keessa nyaadha. Eessatti lakkoofsa koo eenyu sii kennina? Qoy. Maal jedheen barreessan? Natti himtanu? Lakki, lakki, hayi Mube. Tokko laa, maal maaliin si xaraxarreessite? Tokko Ingiliffa hundarraa naked isa jedhu beekta. Qullaa ta'uu ishee beekta. Dhaggeeffadhu achi. Hayi. Maal barbaadde amma qaalittii narra qoy? Amma deebisaan bareenni kan inni siin jedhe sani suuraa biraa na ergiisattu bareeda. Waa'ee bakka nan barreessaa fi. Where do you now jedhani. Akkas godhi, viidiyoodhaan intinii goonaa jedhi, viidiyoodhaan haasofna jedhiin. Mube. Online jettee eegaarti bar. I think la akkas godhu, akka nama dogoggora ta'etti beekaa text sitti ergu intiniidhaaf si barbaadu na amma maal sin jechi jirti, ati driverii addee Amiiraan naaf ergiteedha isa dhamoo sin jechaa jirti, driverii Amiiraa kan jedhamu beektaa? Okay. Amiira eessatti beeka bannaa taachuu? Maali, baay'ee si jalaa baay'atanii? Raachee. Wayii. Ani lakkoofsi kun lakkoofsa hojiiti. Eessumaa fuutee naan dubbataa jirti jechuun na dhibaara. Eenyu kenne? Amiiraa eessattan beeka jennaan baay'atanii. Aboo gara jitteen hayaatu deemee keessatti du'i. Asli isaa akkasii haa ta'utu argitee wanti dhufaa dhufeettee deemte. Ana osoo taate hin dhiisu. Osoo ana taate hin dhiisu. Itti galluudhee. Itti gali gara jitte wajjin deemnu. Wanti eegee lakkoofsi. Me and my godanya, godanya, my godanya maal jedhama Ingiliffaan? Lakkoofsi maal jedhama beektaa? Plus Trendiidha gaa one maal? jedhee keeyyi 6 7 2 3 0 1 ምናምን jedha bara. Lakkoofsa biyya alaati. Itti dawwallu. Ergatte, ergatte. Itti dawwala qoy. Kunoo profile ilaali, ergatte. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aloo. Ah, Oromootu. Kutu kalba. Profile ilaali. Aloo. Wi. Faranjiise. Itti dawwala ittiin haasaa raachee ittiin haasa'e. Magaalaa nyaattee hin deemtu. Chi ውሻ kenna ገኘችው ቁጥር Ayi Mubee, garuu ani akka kootti baay'ee nama wal beektu masla. No raachee maal taateeti? Goota faranjiin jaalatte. Hello. Garuu dhugaa rabbii, Mubee koo, namni jaartittiin qastiidha. Deemi, maaltu dhufa maan taatu. Brother, qoy amma na simadhu jedhaa jirti moo makiinaan na bashannansiisi jetti moo ምንድን ነው ፍላጎቷ? Ayi ika killee lika killiidha. ዋይ ዋይ ዶክተር no miin jedhan bakka no miin bakka photos dhiyoo itti erge yookaan no miin jedhan no me this guys. Suuraa kiyya kabara beelaa sana itti erge addan mayitu. Asli isa akkanitti atti akka ittiin ergine bayyasuusu. Walla qoy itti erga. Itoophiyaadhaa. Mubaarak Mubaarak qofa miti, lammii Itoophiyaa hunda cufti. Suura sanatti ergite jennaan. Akkana jedhani Itoophiyaa guutuu hunda keenya takkanan jedhani kan asliitti erge. Ee, itti ergi. Uu bayyasuusu. Inni akka itti erganii feete ati rachi. Tallee bara. That's my Kan keenya durii barka ba'aniyyuu gaaf gaafii dhugaa rabbi gaafan isaa arge guyyaa baay'ee firra fuudhu. Anamaa itti argitare. Inni kun gaariidha. Woo aslii koo inni sun faranjiif miti nuufuu kabbaadidha. Inni kan kee kan durii faranjiif miti nuufuu kabbaadidha. Doktor, waan dhufu ola. Waan dhufu hunda situ fudhata kiroo keeti la. Foto keetti ergeera. This is me jedhaan. Mubaarak This. garuu ingiliffoo maan jettu dhugaa rabbi akka laaxafaarta. Maal laallee Ani inni koo maal barreeffama. barbaaddeedhuma maal barbaaddee natti roodisuu barbaadde jeetan malee itti barreessan jira Dasseen kunoo. maan dubbatu qoy dasseen maan dubbatu. Karaa deemaa jira turoon. Dassee Nasoftu lakkisila. Bilbilaan sitti haasawtee turte. Maal haasofti reefan dawwalaara kunoo. Bar lakkoofsichi Barreeffama maal maal jedha jettaa? jedhu Pilaas Ameerikaadha. Pilaas waan jedhe kee six hammattuu keessatti six seven two three zero one one three jedhe kee lakkoofsa xumuraan immoo hin kennu. Dubbichi yoo riskii ta'e hin beekamu. Thank you Tadde. Kanaaf achi ijoollee Akkaawuntii sirra haa gootu. Ijoollee baay'ee akkatti akkaawuntii irra haa godhan itti barreessanii. Oh, kottu itti misiin kun natti fakkaate lola. Hi, please pick me up at the entrance of Atlantis Hotel tomorrow jette. Boru dhuftee Atlantis Hotelitti ol na galchitee likkii. Ajaa'iba wallaahi. Sirra bararuu hedduu. Garuu garuu lakki mubee rabbitu darajaa kana sii kenne cal jettee hin ilaalin. Tusi Namni biraa amallaa namni biraa fakkaatu immoo jireenya dhiifamaa kee wajjin keessatti faranjii wal dhaga. dhiifamaa wajjin namni biyya kana keessa jirtan namni biyya Dubaay keessa jirtanu namni qaalittii kana haasa'uu barbaadan ittiin haasa'uu dandeessu an biloo gochuufani. Mana caqacaqan. Maaliif ati sodaattee isiniin kan dhiifte nu maal goonaa haasofnaarre? Maali nuti tasfaa qorroxni irraa dhuguu. Waan ati sodaatte maa irraa Maali godhata? nuti maali nuti Nama tokko nurratti nama baay'ee namni maxxarrare waa'ee sa'aatii dhistee kan nuti taftaffee nu baay'ee nutti xarrare nuti. lakki bukun Moo jaarsi qillee taamii shaaffaduu argiteetu. taaddee koo mangist. Laa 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 doktor lakkoofsi isii kennu Naan barbaada. inni seeraan ture Jechuun wajjin dhayina kaa. maatu Dubaay hin jiraatti. Wajjin wajjin dhaqnaan maalidha gaafa inni Rachiin gaafa inni dhagaa girgirrii godhu daanyaallee jechuuf wajjin deemnaan maali. Wajjin yoo dhayine rakkoo qabu. Nama barri miite nama barri miite ka jedhamu Dr. Aslii kana maaliif beektaa jaarsa qillee taa'ame tokkoffaa ati Itoophiyaa irraa Dubaayin dhufte bashannantee deebitee wal arginee wajjin nyaannee wajjin dhunne jechuudha. Inni kun akka waan awultii wajjin awultii ta'ee biyya kanatti qabbarame jechuudha. Wayi Itoophiyaan galuu wayi Dubaayin deemee akka namaatti tas naanneen deebi'u dhiisii itti dhaga'ama akka hin jedhin raachi. Maaliif garuu haadhoo koo? Sitti dhaga'amu yeroo haasoftu haayila qaalii laasee maleetti. Doktor. Sintasammoo gaafa goddenyaan kee akkas si biraa dhufee kun addunyaa zooree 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 akka barbaade ta'u alamii isaa argu Duubaay keessatti amma Duubaay keessa alamii jira amma. Arginu jedhi malee raachee maaf Ati hin argi. Ayi Arginu jedhi. ani maa Duubaay yeroo baay'ee hojii fan dhufaa hojii koo jedhee hin deebi'an alamii argee hin beeku nu beeku alamii Okay. karaa keetiin argine nuti. Okay. Haasaa eegalte. Haasaa barbaachisaa. Haasaa si barbaachisaa raachee. Aboo ijoollee meeqa qabda jedhan ati Dubaay citiin kee nu bira jira raachu. Eh? Ijoollee maali? Ijoollee shan qabda Dubaay. Ijoollee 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 jechuun hiriyoota moo maal? Na ilmaan kee. Ah, Kan inni namanii immoo moo kanuma namanii ofiishaalii maqaa kootiin waamaman? Kan erga qabsoof Dubaay deemuu eegalte bara Burji Kalifaa Oromoo jala deemsuuf qabsooftu isaan fa'a qabsaa yeroo tokko tokko boqonnaa fudhatan yeroo boqonnaa taaptamu. Aslii bannaatti nuti burjii qabsoon burjii kalifaa waanuma salphaa sitti ni fakkaata miti. Boqonnaa maalii qaba jetteeti? እና ታጋይ ስሜት የለም ምንም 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 በየትኛው ሰዓት qabsoon ቀላሊin turre faataa nuun kennu ture. እሺ Baay'ee yeroo baay'ee argite taanaan sirbi caalaa bultume yoo maas geenye salphaatiin jedhu gaafa nama banamu ijji koo imimmaadhaan guutama. Maaliif sitti fakkaata? Qabsoo kana keessatti gatii nuti kaffallee waan beeknuuf. Gujii kanifaa amma gujii kanifaa gochuun Eh? Indee burjii kalifaa fudhanii gujii kanifaatti deebisuun baay'ee isa kabbaadidha. Baay'ee ulfaata. Indee maal taate? Amma Dubaay deemuun hedduure. Indee Dubaay hin jiraam. Baxaan. Ani yoomuma deema Dubaay akka keessan kana. Kaleessan dhufe ani Dubaay hin jiram hojiifan dhufe. Dubaay jirta ammaati. Eh, Dubaay kun bakka suuqima safara si si siif taate siif mubee. Mansuur caaltanii bara abbaa qabeenya. Ani bar promoshiniif na waamu. Amma hin gadda promooshinii real estate hojjechuun dhufe. Ay maalu haa ta'u maal korpooshinii si haa waamanii maaluma fedheefuu waamamii suuqii safaraa bara ta sukkaara irraa bitatan gootanii ati bara Dubaay. Indee maal rakkoo qaba filaayitii sa'aatii afurii gaafa promoshiniif si waaman waan hundumaa si danda'anii si waamu jaarsa qilletaami. Alamiidha. Alamnu dhuguma alamnu. Yoom deebitaree? Guyyaa 5. Tokko immoo mi'aa kaliifaanis Oromoodha jedha. Ani hin beeku kan ishee dhiifama manaa godha. Mi'aa kaliifaa beektaa asli? Mi'aa kaliifaa ta'an. Mi'aa kaliifaan jirti tokko. Artistiidha. Isheen beektu ati? Qabsootti nu deebisuu hedaare. Haa qabsoof nuure. Ishee ishee footoo argitee namni si si caala isheef qabsaa'u hin jiru. Mi'aa kaliifaa akkamitti hin beektu? Hin beeku ani dhugaa. Tami. Mi'aa kaliifaa hin beektu itti warri mi'aa kaliifaa beektan. Fiilmii dibiddibii hojjette. Ani hin beeku. Tami mi'a kaliifaa. Ani Yesuus. Kunoo dhiironni hundumti isaanii Artistiidha. dhiironni hundumti isaanii isheenis keenyadha jechaa jiru. Artistiidha. Callaalee artistii callaalidha callaa akkamitti akka wal reebdu. Isti bilbila kee tokko mi'aa kaliifaa hidhii sarchi godhe yeroo tokko. Ayi booda laalaa dhisi amma. Garaa ofii balleessu. Natti haa. Baay'ee ishee ishee Oromoon ofitti deebifannaa natti hin fakkaatu obboloota isaa wajjin biyya kana keessa kan jiraatu. Hanqa salaas zaxanyii gaafateetu nan taganaxxala maleedha. Uummata kaan irra. Kaa ishee kan ofii godhannaan Dhugaan bareedduu taanaan akkas ta'uu qaba. Madda galii goona turistii goonee dhugaan bareedduu taana. Suuraa jalaa kan dhufan. Yes. Eh? Mubaarakiin Dubaayitti wal hin agarre carraa wal argachuu hin arganne. Uummanni muut muut godhatee narra rafe. Nante? Femasoch. Femasoch እና ጊፍተሮች ኔትወርኪin ana qabe moo jara qa jararra Laa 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 hin jirra sikiina saaraa hin dawwaltee naan tiina saaraa. maal jette Baga gammad baga gammadi doktor. maal jette Footoo ilaalteetti footoo kee ilaalteetti. Dhiisi wallaahi garuma Kennite? hundaa si dide akka gootu akka gootu. Baqa si baafna abshir. Kaayiroo keessaa gara Dubaay moo? Gara ta'etti galma ta'etti. Nan Dubaay kana yoo bashannanaaf dhaqe malee dalagaaf dhaquu hin barbaadu dhiifama naa godhe. Maali? Akkanumatti Dubaay kana namni isaas lafti isaas jechumaan na sodaachise. Eh? Lakkii bareedaadha. Dubaay bareedduudha. Waan argine raachee tiriidantii yeroo Dhiira torbuma Dubaay saddeet miti dhufee. faaxee Dubaay sodaachuu eegale adam. Rooziin maal si gochuuf iyyuu kottu Dubaay dooktor siin jetti. Ha? Eh? Rooziin. Dasii kiyya baggisti. Dhiirri waan hin eegalle xumuru jedhee eega eega eegalte eega eegalte guutuu waliin gettu malee waa buutaree ani namichi kun akka waan sihirii wayii qabuuti gaafa inni giiftii naa kennuu jedhu ani gowwaadha leencan kaa rakkoo. Rooziin hin fungatte kaa qaamaan argitee beektaa? Laa maal sirraa qabdi doktor kottu siin jette kaate. Wanti Modiitara culullee abar kun. bilooksi godhuu dandeetti. Maana biraa iyyuu modiitaraa miti ree? Roozii immoo Ee. mee wallaa modiitara jee. Wallahi modiitara modiitara qofa Eh, dhiisi hin dubbadhu waa dannu. Koomentii naa barreessaa Rooziin mana Mubaarakitti modiitara yoo taate bilook godhaa barreessaa warri modiitara. Kalbush. Waay waay. Roozii mana Mubaarakitti modiitaraati. Warri amanu Miti barreessaa. modiitara. Nan qallade nan qallade. Modiitaraa miti. Garuu modiitara ta'uuf deemti. Fuula duratti moo. Ee siin jetteetti kalas. Dubaayin jirtaati. Eh Dubaayin jirti bar wal argitanii. La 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 walakkaa keessa hin galin hin argine sin beeku isa biyya sin jirtu hin beeku. Dubaay jirti. Daa'ima bara asii wal arguun barbaachisu hin geenne asii wal arguu mannaati. Hin dandeettu hin argine waame. Waay. Namicha biyyuma sin jirtu hin beeku an. Maal na galchee nan gaafadha. Dubaayin jirti. Rooziin amma ka ga'e yoo wal argitan illee ka rakkoo hin qabne roozii kana kunoo roozii iswiit guddaa kana. Laa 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 isii isii kun mana koo jirti. Mana jaarsaa kooti jirti. Amma Zabiik mana jirti. roozii jedhama amma rooziin guddaan iswiitiin kun zabiik. Ee lagda. Wallahi kun ga'eera. Rabbi si haa qajeelchu. Maa? Nin jedhe. Ah. Bakka pirezidaantii sheer sii gooneerra yeroo gaarii qabaadha. Waaqayyo irra taa'u nagaan tura bakka ani live irra ba'u dheeraa taa'u hin jala. Kottu kottu qabannaati yaadaadha doktor. Maay doktor. Waan waan feerimee mastaawwashaa Kottu rabbeeri kottu bakka barbaadde nu geessina feera. Wallaahi. Wallaahi. Doktora koo. Yalla. Bakka faamilii nagaan oolaa silaa gifti gaalaarii guutuu dadhabdanii. Har'a arjaa arjaa almaxxan haftaan. Dasi Waay waay namani sii darbe Jaarsa kaa. qillee faanii yookiin booda deebitee galta? Sii Wajjin darbe galla. Maa Amma baatee booda sii darbe deebitee galta? gifti gaalaarii torbee kana. Reefa dhalgaara wallaahi gifti gaalaarii yalla. Wayi gud alhamdulillahi rabbil alamin hordoftoonni aslii baga gammaddan qoy viidiyoon ba'a. Maali? Viidiyoon ba'a kana. Yeroo jalqabaatiif maal an namni fi biyya lafaa kanarraa namni fira qabne minaamini giifti gaalaarii itti caffaru si'i. A'uuzu billaahi nan du'e jira wallaahi iyyee iyyisiisee guuttachuu qaba. Iskee kudha meeqa 14. gadi sitti himna malee. Du'een dhageessa guyyaa lama naafa miti. Du'een sagal gubadha malee. Dhageessa du'een sagal gubadha malee. Si caalu malee. Lamin duuti yoo dhufe dhufu si caaluun qaba. Anam ba arfan hafe kana namni naa kennu hin jiru. Dhiisi maal goota kanuma. Akka afran sana keessaa immoo tokko na rukuchifadhaan waamee dhahi jedhee nan dhaasifadha. Kanaafuu 15 galleerra jechuudha. 15tti lakkaa'e Meeqarra doktor. jirta? Lakki boon jiru wanta isaa torbee 15 maal jirta ree 10 irra jirtaa iyyuu miskiina. Kudha giifti gaalaarii koo yoo nan 15 hin galinin siin jedhe yoo siin caalin anaa miti. Ati yoo giifti gaalaarii kee 15 galte leenca sii kenna isheen na godhi. Leenca yoon buusifadhe tiktaakiin buustaati immoo 16ffaa Ee 15 guutee si waamu. ee. Eenyuun jedha hartaat nama jedhan 15 shan torbettan fudhee baara 15 shan giifti gaalaarii sina seete moo. Bakka 16 guutiitiniin tiktaak yuunivarsaalitti na waami. Namicha firas maalis maalis hin qabne ofna seete moo. Faaya Eenyuun fira jedha hartaat. qabaannuu giifti gaalaariin kenna 14 guutee bara habiibi. Brother laayivii galee miti torbeera keessa hin beekta kan laayivii galee dhiisi dhiisi. Amma kun leenca naa kennanii 15 yoo godhan beekta afaan suutaa ta'e ijaartee as jala jiraate dhagaa jirti an akka keetii bar. Akka kooti miti miti an torbee darbe 17ttan fixe meemee leenca tokko namni sii ila tiktaak universaalii tokko yoo namni sii buuse Leenca narraa qabdaati. No, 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 no. Promise. Dhiisi, leenca miti. Yoo leenca argadhe siidaa Biraazil kennitee 16 naa goota, 10,000. Ee. Wallaahi. Eeyyee. Wallaahi. Wallaahi nan guuta. Wallaahi nan guuta. Wallaahi nan guuta. Leenca moo? 9, 8, 7, 6, 5, Yaa Rabbi, andi arjaa habxa. 4, 3. Haga 60 lakkaa'i daqiiqaa tokko. 1, wallaahi lakkaa'u. 60tti ani No, yoo barbaadde amma. Jarjarika yoo dhugaan naa kennu edde. Naa lakkaa'i, naa lakkaa'i dhaqeen. Kenni ka. Kenni ka. Kenni. Kenni Hin ufii ta'u. didee gadhee Hin likkii ta'u. namaan Hin beeytu ta'u. kenni. Kenni Hin ka. ta'u, warra jaartii koo naanan iyyi kanan seene ani. Hin ta'u. Ati gisee hunda hin sodaata, Mubaarak. Wallaahi hin sodaata. Wallaahi hin sodaata. Ani si sodaachisu. Maayi maayi dhageeffadhu. Maayi Maayi leettirettiritu. Maayi Mangistiin. sheexantitti. Kenni, Mubaarak. Leenca isa kanaa miti. Tiktaakii utuun jedhee iyyuu hin buustisiin. No, nama biraan se'an. Nama biraa xiiqii La, qabateera. seeni seeni, hin danda'amu. Ati Maayi kuma wajjin kudhan jenne. kenni. Maayi wajjin hin jenne Wallah sii haraama ta'e. laka kenni. Xiiqii hin qabne, xiiqii hin qabus. Ani siidhaa wajjin. Hin jenneen. Dubartiin jenne dhiira barbaada. No. Wanni kaallee. Mubaarak attafaafir. Tiktaakiin abuu leencan buusa dhiirri yoo jiraate, wallaahi billaahi tillaahi dhiira siin jaallanne. Amma osoo ati 10,000 kana kennite, amma namni ka as taa'ee ilaalu kun nama 2,300. Osoo ati 10,000 kana waadaa galtee, tiktaakii miti, tiktaakii olii wanni jiru Maahi. mara. Waadaa seente guutu. Maahi, 10,000 kana narraa kafali. San waa dhabu guutu. Ansi waamne maahi, ansi waamne siin hin jenne, ni dandeessa nan beeka, 10,000 kana narraa kafali. Hin kafalu yoo siin jette immoo rakkoon qabu, kaardii guuttadheen kafala. Maaliif ani Isii siin hin jenne. ammattee lafa Nama laftee. horii. Wallaahi wallaahi siin seene hin gooti ka siin akka siin gootu humna qabdu hin beekaan tokko jira malee. Kam? Bakka. Kaardii guutame. Guuti. Deeqaa tokko wayii lama naabsi. Hindi? Maahi mataa kee olaa qabu wallah. Balaa maalitti galee ala jirti ta'e. Sila liibeelii siin dhugooyi. Eh? Yoomittuu as jala galtee. Yoomittuu as jala galtee dhaggeeffatee haasaa koosii. Balaa maalitti galee. Ergasii gaafa siin hin jirre warri kaan hin du'ani gaafani mee dhiirri yoo jiraate mataan shaaworii gala leencan buusa gaafan jedhu yetaallu warri kaan. Ani siidhaan hin jennee mamma. A'uudhu billaahi min shaitaan. Maayii koo 10,000 kennaa jirta moo kennaa hin jirtu? Ayii. Gattu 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 sirraa haa baatu. Amma achi fuun nan daffartu. Ishi baqa. Sirraa kafala dhiisi. Allahu akbar. Wallaahi kafalti. Kaardiin isii dide, gattu kaardiin isii dide. La wallaahi na kafalee, rabbal kaabaa barreeffama si argee. My Wallaahi ni kaardiin kafalti. decline naan jettee inboxii goote Hin gubbarra. jenne, warabbal kaabaa na kafalate. Jette. Isilaan hin jenne, nama biraan jedhee nama biraa fidi siin jedhe. Fidi, nama biraa buusi meme. Abbaan dhiira ta'e an dhiira jettu leenca buusi, warabbal kaabaa amma buusaa. 10,000. Mee wanti kalle dhiira hin barbaaden dubara hin jenne. Fidi, wallaahi billaahi nan buusa. Maayii keessaa baasi. Dubarumtu kan biraayyuu. Bolesooti ሰውዬ turtee mati bulbultee tadhiisuu. Maal buusa? Maal haa buusan? እናንተ ማን ወልከረከርቱ ችግር አለ እንዴ? TikTok universaaliin buusanu leencuma tokko buufnaan, wallaahi billaahi dhiirri hin jedhe laa dhaggeeffadhaa, ammas dubartiin gadhiiftee nan hin ta'u. Anaaf dhiirri tokko yoo leenca naa buuse asirratti naa buustaam? 10,000 qaxxita. Dhugaa Rabbi? Who are you? Who are you? 10, 9 asliidha yoo dhiirri tokko buuse siidaa biraa. Lamaan keenyaa qoy, lamaan keenyaa fudha, lamaan keenyaa fudha. Isin lamman xiiqii qabeera. Laa, yoo Akkan dhiirri naan tokko- jedhan leenci naa bu'ee bar hin jirtu ati. Ay argeera leencichi. Who are Leencichi you? maali inni ante Eenyuun isin? yeroo sadii moo yeroo afur iyyee maalidha? Carraa Yoo kee asliidha. Qoy, Yoo lamaan asliidha. carrichi lamaan keenyaafiidha, Mubaarak. Eh. Isin lammanuu sakandii 15 isinii lakkaa. Yoo abbaan leencaa argate siidaa Biraaziil argataa na biraa. Dhageessanii? Kunoo Ishi. 3,000 kenna, sadaqaa deema. Obboleessoo, 3,000 jenniru. Way giifti Culullee gaalaarii kiyya mangisti. Ana maaltu habuu raachuu maaltu habuu. Ummanni kiyya miira keessa jira. Dr. Asliin TikTok Universaalii yoo bu'eef leenca guddaa baroodu sana na biraa qaba. Dubartiirraa miti dhiirarraa maahiin keessa hin jiru. Kumni meeqa Anaa hoo zar. Maahiin akkasitti as biraa laateetti taanaan gaariidha. Kumni meeqa hoo bu'e? TikTok Universaalii yoo sii bu'e ati leenca guddaa qabda. 15 malee immoo lakkaa'u laan. 15 hin lakkaa. Maaliif leenca argattee takka ta'e? Raachee yoo leenci gaalaarii kee keessa gale amma siidaan sii buusee deema. 15 hin sinii lakkaa fixeera. 15, 14 watwaatinaa kilmaa tokko naa seenaa. Naa waraabaa ummata. Ummata nyaara hin qabne gara 14, Waan 15, ceemsaa 14, Ani tiriidantii 13. Mubaarak garuu uummatatti sirriitti himi. Raachee Tasfaayee ta'uu koo, tiriidantii Oromoo ta'uu koo, viidiyoo waan hin banneef eenyu akkan ta'e faatti himi uummatatti. Al tokko Dhugaa dubbachuu. dubbannaan al tokko dubbannaan gahaadha jedhaa turreet. Yoo Raachee Tasfaayeetii dhiiras ta'e maahiidhaan alatti. Maahiidhaan Eshi. alatti. Eshi. Dhiiras ta'e dubarri Raacheedhaa leenca gadhiifnaan an siidaa Biraaziil amma buusaafi. Asliidha tiktaakiin gadhiifamnaan abbaan barbaade maahiidhaan alatti. An leenca guddaan buusaafi 15 qofan lakkaa'a. Duudaan hin jiru. Ingiliffaa yoo barbaaddan immoo if you come sending lion to Raachee Tasfaayee I go to coming 10K send to Raachee. Bakka Ingiliffaan nuti dubbata. 15, 14, 13, 12, Raachee. 11. Abeet. 10 wal waamina jinnii waamaatti. Anatu nyaatamaara. Maaliif Maaf na na waame hin beeku? Maaliif na waame ree? Adda Yoo baasuu waamu qaba. miti obboleessoo sa'aatii Kara kanatti faamilii leenca Raachee yoo jiraattan Raachee leenca irra qaqqabaa jedhan. 9. Itti naa himi akkas jedheeti. Garuu uummanni waan adda na baasee natti hin fakkaatu waan an viidiyoo hin banneef. Raachuu ta'uu 8. koo ta'uu koo, Raachee Tasfaayee ta'uu koo, tiriidantii ta'uu koo 8. otoo itti himtee gaariidha tiriidantii ta'uu. 7, 6, 5. Miskiina Raacheen fira qaba. 4. Waayinee Raachee. Bar kalasli koo an jabaadhee lakkaa'e shakkee. Wallaahi jabaadhee lakkaa'e maayyuu hin argine bar. Jabaadhee lakkaa'e achumaan tun 13 jennaan gadhiitte narratti. Afaan na qabde. Yeree faamilii Namni kabbaa gadhiisuu namni barbaade. xaraqnatti jechuu hin danda'u. Namni gadhiisuun barbaade akkanatti gadhiisa malee inni gana ahaa kan Raachee fayyaa qabu dhaqani. Dhiisi. Sa'aatii meeqa isinii kennu? Sa'aatii meeqa kennu? Laa dhiisi Dooktar Finyootti kaayanii harkisanii fiduuf. Bakka Irra natti hin deebi'a. qalladin. Maaliif komentii waliin arge. Osoo nan deemaa jira obsi Mubaarak kan jedhu arge waan ta'eef 15 lafaa kaasee lakkaa'u dirqama jechuudha. Maaliif inni bosona ishee jechuu dhiisuu danda'a. Culullee 15, 14 bosonaa dhufaara doktor akka keetii miti kanaaf irra deebi'eefi. 13, 12, 11 hundi leencichi qabamu. 10, 9. Raacheen manigaan iyyuu osoo lakkoofte fi waan argatu hin fakkaatu. Aara lammiti. 8. Asli maal seete laa? Like inni leenci anaaf 7. gadhifamu yeroo baay'ee argite taanaan yeroo afur moo yeroo shan akkas iyya. Eh? Yeroo afur moo yeroo shan iyya argite taanaan. Ay Raachee. 4. Gaani nu waan sii kennamu xiqqii garkee xiqqii 4. beeku na fakkaate uummanni kun. 4. Ay 4. miti Ana leenci anamma maal 4. ijoolleen faamilii kiyya akka keessumattuu Mubaarak disrespect na godhu hin barbaadan. 3. Ingiliffa Qaama kana Mubaarak hin gaafa jaallattu ijoolleen. gaafa ana dubbachuuf gaafa ta'u ingiliffiyyuu eessaa akkasii dhufuu hin beeku. Akka ani 3. disrespect godha 3. 3. Disrespect. 3. Lama, la hawla, daqiiqaa tokko ol lakkaa'in bara. Lama, Manigaani lama. maal goone manigaani Intini baambassa. by the I Manigaani feel like baambassa. gaafa akkas jettan ይሄ በቃ nama du'ee fi miti innaa lillahi wa inna ilaihi rajiun kan jedhamu akkas naaf jedha በቃ ani nama du'e በቃ innaa lillahi wa inna ilaihi rajiun naan jedha. Ati, Mube ani mube ko manigaan baambassaa waan raachee dhaga'i doktor ani maala seeme ta'an raachee irratti leenci wal bakka hundaa gadhiifamee asirratti wal dhahee caccabaan isaa eegee isaa midhaan na bira galee dheedee gaara bara ashqaabbadhaa. Innaa Bakka lillahi wa akka innaa innaa ilaihi lillahi wa rajiun naan innaa jedha. ilaihi raaji'uun jennu manigaan baambassaa hidha. Daqiiqaa 5 sekendii 5 kenni. Okay. Raachee Min siidaa Biraaziil yoo gadhiiftan leencan gadhiisaa. Manigaani manigaani sekendii 5 kenniif. Sakandii 5 itti eemanii gaanii tokko lama Akkam sadi akkam akkam afur akkam ibsi kaadhu. shan. Raachee. Naa jedha Innaa innaa lillahi wa inna rajiun naaf jedha. I really want isa. Ashir. Anasii jedha Fitaate anasii jedha. fitaateedha miti inni fitaate isa fitaateedha yeroo isaa fitaate jedhan sana miti. Eh? Naa jedha innaa lillahi wa inna rajiun naaf jedha. Lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. በኢየሱስ አንተ ያመራል እንደ እየቀለድኩ ነው። አስፈራራኝ እኮ። Inna lillahi. Ay raajee. Doctor. Bakka baabaa tokko arguun barbaada. Mana Eh? bira jira. Eh? Makiinaa sirkeera miti? Makiinaa sirkeera? Eh? Kottu ko? Maan beekta miti gaa. Waan si barbaadu. Deemnu? Egaa baabaa tokko bira gorree kaane jechuun waan bakka amma jenne deemne. Si dawwale kaa? Maa baabaan qophaa'aadha. Na barbaadu. Wallaahi. Wallaahi. Kottuuti argineen jechuun waan bakka amma deemne. Ganda isaanii lamadha bakka wayii geesse waami shaayii azaa dhufan kara shaayii affeerree achi naqe. Laa ilaaha illallah maal makiinaa sirkeera isaanuu intina kottummoo kottaatti walii Mana galla. jiranii? Kottu walii gallaa bakka ammaa dhanna bakka anifatti. Raachee bakka hiiqina namni 3200 as jirtan kun hundi keessanuyyuu feesbuukii raachee jala seenaa waraqillee share godha illee share godha. Raachee filadhaa. Jedha. Raachee filadhaa. Obboleessa keessanii qulqulluudha nama nama hundaan firaati. Kaza akka carraa ta'e namni akka isaatti maaliif fammasuu deemnam jedhee jireenya keessatti namni walitti wuxawanii walitti bu'uu hinaafuun mara warri akkasillee ምንም ቢሆን ወንድሜ ነው በሚለው ሄድና ቦታ አድርግ። እሺ ስኒገለ amma biyya keessatti fa akkas an dhuguma isinitti maqaa abbaan feesannatti namni hundi nama hin jaalatu ka jibbitus yoo jiraatte namni raachuu jibba jedhee hin jibba jedhee hin yaadu namni akka carraa ka jibbullee yoo jiraatte mumkin yoo jiraatte ምንም ቢሆን warra filame san keessaa sitti aana waan ta'eef obboleessa kee guddaadha waan ta'eef dhaqii vote godhi vote godhaa 6000 dorfamaara ummata hagara ummata bal'aa kana keessaa dhalate ummata bal'aa kana keessaa dhalate yeroo namni 6000 durfamu gaarii miti deema vote godhaan እሺ ወዳቸዋለሁ ራቼ kiyya good luck በእንግሊዘኛ ረሲያዎች namitti afaan duwwaa. Wallahi siin dhaaddanna Dubaayin keessa yeroo deemu siin dhaaddadhaan. Please good luck ምናምን እንግሊፈን እንትን jedhin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Doctor please siin dhaaddadhaan saahiba kootiin. Namni waan lamaan jedha. Nagatti bakka wala gara. Ayyee kottu. Leencoo culullee family hundi keessan thank you so much ulfaadhaa galatoomaa. Thank you, thank you, thank you. Kamisa gaarii qabaadhaa. See you later. Inni dargaggoome natti fakkaate gujuu fi natti argitanii. Lubbuu rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu bareedduu tiyya. Jaalala keetiin gujuu fi natti argite no. This. Maahii tiyya rabbi si haa milkeessu wallah. Rabbi ol si haa fuudhu. Duniyaan tee walaa hortu waa hunda keessatti rabbi si waliin haa ta'u. Yeroo gaarii qabaadhu. Follow deebisi ka'e dhukamin. Maal follow maal eessa gooti TikTok irraani? Follow walitti bari cololle maal? Kami maqaa keetiin immoo kabiraa? Cololle baay'ee follow godhaa. Namni 600,000 kun warra asirra jiru hundi isaanii follow godhaa. Alaamala keetiin na booji'ee zirra. Nagaan turaa guddoche. Mee namni filtara jijjiiretta lakkoofsa takka tuqaa. Yalla. Namni filtara jijjiirii jettan lakkoofsa takka tuqaa. Lakkoofsa takka. Faranjicha nan dubbistu. Fara lakkoofsa takka tuqaa. Yalla. Filtara jijjiiri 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 lakkoofsa takka lakkoofsa takka. Wallaahi hin jirjiiru. Warabba lakaabaa hin jirjiiru. Wallaahi hin jirjiiru. Sammuu kiyyaan hin deema. Yaa. Sammuu kiyyaan hin deema. Biyyee nyaata. Jirjiiri. Hin jirjiiru. Ishee akkam taata? Hin jirjiiru. Inoo akkatti hin taane gaa qalbii takka naatii yaada. Kan naateetiin taa'u jira. Na arrabsaa oole abbaa jedhu. Sin dhaga'uun. Dasii xiqqaa maaliif erga reefuun tanaa hagana akkatti dasii dasii xiqqaa dasii xiqqaa dasii xiqqaa faranjicha obboleessa nuuruu seen maaf hin eelaa dubbatu. Maaloo. Dasii xiqqaa thank you so much. Baguma hin jijjiirin filtara laal gartanii namni filtaraanii miti kan nama madaalu. Dasii xiqqaa thank you so much galatoon ishee thank you so much dhugaa ulfaadhu kabaja. Rabbi si haa kabaju rabbi ol si haa fuudhu yaa boo rabbi si haa yaadatu. Akkam jentu du'a isii godha waalla. Yaa 34:30. Thank you so much galatoomi. Big respect and a big love. Gaafa shaqqalaan hin jirre gizee shaqqalaa inni waa takka natti carraree dhufeeni akkatti push naa godha. Wallaahi wabillaa waan isin jiru qabu thank you so much. Manzaraa takkaan manzaraan komantiin barreessaa fi faranjicha dura manzaraa barreessanii tuma gadhiistan gaa maashaallah.